Kanumaaf kana yaamte gadde kunu kanumaaf si yaame deemu. Galatoomatti. Sa'aatii as hin jirre dirqin godhe summii obaaseeti ila. Isiin reeffa kiyya mana kanaa baasuuf deemti, reeffa isii akka mana kanaa baasan godha jedheeti. Amma dhugaa sitti himaa jira, dhaggeeffadhu. Dirqin godha jedheeti summii deemi uffata kiyya keessa laala. Ilmoo tan ani niin dhale malee hin dhalchine, abbaan dhalchee jira. Abbaan dhalche ni jira. Osoo inni abbaanuu jiraachuu baatee gosaa jira, lammii jira, adeerrotaa jira, aanaa jira. Aniin tuni hiji taguuguma waa itti naqatanii irraa naqatan malee ilmoon tun dhiiga qabdi, lafee qabdi, foon qabdi. Isaa walalaa. Ani hannuu harka keessa haa qabaadhu malee hannuu hin dandayu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya, akkam naga qabdu? Fayyaa keessanii? Maaltu jira? Haalli jireenyaa isin naga qabdu? Ani alhamdulillaahi kunoo nagaya kooti, waan hundayyuu keessa dabraatumaan jira. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya, Abdii akka gaafa guyyaa as dhufee sabboon turatti saanallee caccabsee naaf inni wal agarree hin jirru. Eefa guyyaa sanii bilbila isaatillee hoggaanni bilbilallee ani hin argine, dhugaa dubbachuudhaaf bilbila isaatillee hin argine fi immoo mukaa lamaanumaan arge hin argee hin kaafne. Amma ammoo itti bilbilee cal jee. Abdiin cal jechuun isaa kun naaf hin taane. Saniin Abdi koottume, namni muka koru lafatti wal mari'ataa jedhanii beektanii, saniifiin Abdi koottuu jeetiin itti bilbilee yaamee jira. Haa dhufu. Suuta dhaabbatan suuta qoreen nama waraanti jedhanii beektanii, hordoftoota kiyya. Saniin Abdi koottuu, waan hin haajaan sirraa qabaa, haajaa daruuriidha. Abdiyyee gaatin waan hundatti aartee hin mufatinii, koottu gaa, maaliif akkana ta'ataa hin jeeni. Yoo haya jee ka dhufu ta'e haa dhufu. Maaliif baay'ee takkaan shakkii keessa galee baay'ee takka sodaan natti dhagahamee jira. Saniifuu namni duraan usuu hin dandeenye hoggaa use waan inni si yaade ni beekta, hin beektu. Laata ifiif waa yaadimu, laata sabboontuu tana nama itti diruuf deemamu? Abdiin maaf callise? Lafa hin callifneen na muddamsiise. Saniifuu Abdii yaameetiin isin duratti iccitii inni garaa keessatti awwaallatee waliin cinkataadhaa jiru sanii haa naaf ol baasu. Sobeetuma maaliif waaree nagayaan galte aannan mi'aa jedhan. Namni kuni nagayaan oolchitee nagaan nu bulchiinu waan tokko beekadhaa. Saniin Abdi koottu jeettiin Abdi yaameetiin jira. Hanga dhuma qophii tiyyaa na faana tura. Inni ka dafee dhufu taatus waliin ka agarru. Yoo turellee xiqqoo ni turraa, na faana turaan isiniin jedha. Seeni Abdi. Taa'e gotichuma taa'e. Nan tumtuumi? Nan tumtuumi? Maaltu si tumu? Moo poolisa na waamte moo maal? Waan takka sitti hin yaamne, gad taa'e. Laa, asii bar dullaan na ariitee, amma ammoo afaaniin abdii keenya, abdiyyee keenya koottu, waa waliin haasa'u ni jira yoo ati naan jettu. Lakkisi. Lubbuun lamaa miti, ilaalaal, lubbuun ilma namaa lamaa miti, takkatti jedhee dhufe. Takkitti. Waan yaadde san godhi dafi. Ani amma shururuu fi turuu fi jinnii kana maaliin beeku? Waan yaaddeef waan godhuuf na waamte san akka gootuuf si dhufe. Dheengadda barmu'attii tiyya tumte, akkana goote, balaan bu'e, saan irra caccabsite, usuu mormi isii addaan bahe maaltu na gaya? Mormi isii bakka shanitti. Uma ayyee humaas hin geenye, ani manta waan si Waan amma fakkeenyaaf poolisii waamteertamoo dhageef, an dhara kan kee hin beekan. Abdiin akkana godhettee poolisii waamteertamoo? Tasgabbaa isaan Na tumuuf nama waamtee jirtamoo? Kunootii manni banaadha. Daddafe. An poolisaa An amma akkana gootee akkana tursiistee Poolisaa sitti yaamne, dhaggeeffadhu. Na guraartuun fedhu ani. Dubbina irraa baasi gaa dura. Dura waan an si yaameef anaan si yaame moo akkam? Hayyee dhuftee miti, kabajamee hayyee dhuftee mi? Saniifuu Abdi. Sabboontuun dheengadda horroksii dhugii siin jettee mi? Ee, kirooksii dhugeettee na ajjeeste mo'attiin ta'e. Na ajjeestee Ani quba amma ammoo jiraa wayiitu hin jiru, yaani namoota wayiitu mana keessa Ani quba hin qabu. Quban qabu. Haadha sabboontuu, anaa as ciisuu bar. Quban qabu naan jettaa, eenyuun sabuu barbaaddeet anaa as ciisuu bar. Kaayimaa ciista daa'ima tiyya si Sibiila akkana ga'u irra cabsitaa jetteeti. Anaa rafu bar hirriba na dhoogitee asii na kaaste. Ani hororoksii isin dhugsiin jette argine, ati saanaa itti darbatteen argee mire, saniif aaree mire. Eegaa ani daa'imattiin tiyya hororoksii dhugu siin jettee, atillee nu dhugne, rabbiin lubbuu tantee baase. Dhageessaa, tasgabbaa'e, ammallee kaatee hin danfin. Ani arraan boodatti, Abdi, laal, yoo rabbi sodaattee sabboontutti dhara biraan irraa hin yaadin. Maal dhara yaadaa isin Dhara biraa takka No, no, no. kanarratti yaadin. Ma oo maal jechuu barbaaddeeti? Naan galle, dhara biraa ittiin hin yaadin jecha maali? Dura dhara itti yaadaa isin jedhan. Waan ati yaadde hin beeku. Waan yaade gaafuma godhe argita. Maal goota dura warwaatta? Maal goote, maal? Waan yaade dura kalaas, wanni biraa maal? Maal godhuuf deemte, Abdi? Na ajjeestee moo attiin tante? Kilooriksii dhugi naan jette bara. Maan gaafatin? Kilooriksii akkam ilma Khalas. dhiiraatiin dhugi jettaa jettee kilooriksii dhugettee bara kana fuutee na kennite kilooriksii. Khalas. Osoo jaw godhee du'e. Haa dhuftu, haa dhuftu, isilleen dhiifama sin jettee tasgabbii, dhiifama. Anilleen gara kiyyaan dhiifama. Dubbii tan asuma nurraa qabbaneessi, Abdi. Yaa'iin bu'aa hin qabdu. Dhageessaa? Ilmoon tuni barri yooni gartee karaadhaan dhufte, akka namaatitti karaa guuttee dhufte, lubbuu fi kororoksii fi naaduu fi isiin ajjeesaan hin jirtu. Humnaan deemta. Dhageessa? Ani yoo gara kiyya taate, kara kiyyaan rakkoon hin jirtu, abbummaan isii as haa gayu. Sanuma du'aayii godhi, abbaan isiitu karaa jiraa miti. Sanuma du'aayii godhi malee yoo maarees hin godhin, saanaa badala isin dhoytu gidaaraan dhoyte. Odoo saanaan sun mataa isii addaan baase, arra dubbii biraa keessa jira. Odoo ati horroqsiisisan kana dhoyte, arra nageenya irraa osoo kun hin jiru. Ta biraa keessa jira. Saniifuu atilleen daa'ima tiyyarraa halaalumatti amma dhiifamaa sin jettu ijitiyya duratti. Yaani atama wanni nama ta'eef kana. Kanaaf hin si'ame dhiifama. Isilleen dhuftee dhiifamaa sin Amma jettu. eentu dhiifama naa gaafata? Si immoo isin dhiifama naan jira. Isilleen iyyaamaa ni dhufti. Ati yoo abbaan dhufe naa kennita? Naa kennita yoo abbaan dhufe? An gara kiyyaatti dhimmi rakkoon takka hin jirtu. Karaa kiyya baantatti mi? Abbaa usirraan sossoba. Abbumaayyuu siif hin kadhadha. Dhugamaa moo? Abbaa isiidhaa sanuu haa dhufeetuma dheebuu isiidhaa boo malee siif hin kadhadhee. Kalaas, Abdiin nama gaariidha. Nama jireenya fi barbaadu jeetin si tasgabbeessa abbumaawu. Amma karaa naa amte haadha sabboontu. Kanaafis si'ame maal? Dhugamoo amma dubbii amma dubbatte dhugamaan onnee kan kee irraayi? Hamtuudha. Laa, onnee kan kee irraayi sin jedhe bara amma hamtuu. Ati waanumatti yaadde, karma yaadde san, Abdi, biliis, dhara gartee itti yaaddee callite san na qofa narraa dhaabbadhu, dhaabbadhu. San baantee bar ilmoo tana bar du'aanuu ni dhabanii bar namaaf kannanii nama biraa deemuu dhiisi. Galatu. Laa, dhugaa dubbachuuf haadha sabboontu, ani waan biraatiin si eege. Yeroo ati na waamtee akkasitti Abdii waa wajjin haasofnu jirallee koottullee maal maal jettee afaan shaaxira qabu, afaan mi'aayaa na dubbattu sin amane dhugaa dubbachuuf. Ammoo jecha kanallee ni jetta jedhee sin eege. Ammucayyoo tantee waniin afaan abati jedheef, yoo an seeraanillee sitti ergadhe naan kennitu jedhee waan si amane malee waan biraatiif miti. Dura dursoo mucayyoo tantee seeraan ala nafaan abati jedhee osoo sitti hin himin si dhoksee si jalaa balleessuuf yaaduu kiyyaaf dhiifama na godhate. Eegatillee dhiifama na gaafatte, illee dhiifama guddaa. Kunoo jilbiifadhee dhiifama si gaafadha. Hayi, ol ka'e, ol ka'e. Jilbiifadhee. Galatoomi, galatoomi. Ela, galatoomi. ela. Galatoomi. Saniif dhiifama si gaafadha. Maaliifi an amala kan kee yeroo tokko tokko akka ati finiintu kan argee naan kennitu dubbii ati gaaf duraa naan jette saniif jecha onnaa jedhe. Kalaas Ani yoo amma na tuqan dubbii malee fitan. naman tuqu bara. Kalaas, haadha sabboontu, amma dubbii fitan. Abbaan sabboontuu dhufee jennaan situ na amansiisa. Gaafa inni dhufe, gaafa bulii afurii shanii jaarsummaa. Isuma rabbi nagaan asiin gahuu du'aaman qofa laal, du'aayii tana abbaan isiidhaatu. Maa akkana goona naan sabboontu? Osuma inni asin gahin naa kenni. Boru jaarsota ergadha. Naa kenniiti. Yoo abbaan sabboontuu dhufe kenninee ni kahiinee irra kunoo jedhiiti, waccuu uffatuu fi waan silaa seerri isaa kennu hin kenninaa fi haadha sabboontuu sunillee gaarii. Maali beektaa? Yoo dhufe nu garagaluu danda'a. Sittuu garagaluu danda'a. Yoo inni si garagale anaaf situ wal lola. Gaafa duraanii ana akkan itti waadaa naa seente, amma abbaan isii dhufe kunoo na garagale. Maal jettaree jechuu danda'a haadha sabboontuu mee? Kanaafuu ammaan tana maalii fi Boru. Ilmoo tana Dhage dhaggeeffadhu. Dhage sitti hima. Birrii faanta. Birrii waan feete na gaafadhu. Birrii ni jirti haadha sabboontu. Fuudhee sii kenna. Amma taaksii qabannee fuunee waan ati feete lat godhee sii kenna. Amma ani fete eega walii galle. Eega yoo abbaan dhufe sirraa mari'adha naan jette haadha sabboontu ammoo as kennu amma naan kenniniti jaarsotan ergadha. Maal jennaan ji'a 3 4n dura abdii kennee dubartiin duraa tama namaatii isii horannaan maal irraa barbaannaa nurraa gaccadhettaa yoo inni illee dubbate. Kanaafuu inni yoo dhufe amma hin sodaadhe an nagga ragaduu danda'a ammoo dhugaa dubbachuudhaaf ani yaanii Suni nasiiba keeti beekta amma dhaggeeffadhu anta kara kiyyaa Akka soo goote wayyuu sin jedhe. No, no. Akka soo goote wayyuu jetteemi ilmoo tan ani niin dhale malee hin dhalchine abbaan dhalchee jira. Abbaan dhalche ni jira. Osoo inni abbaan abbaanuu jiraachuu baatee gosaa jira, lammii jira, adeerrotaa jira, aanaa jira. Aniin tuni hiji taguuguma waa itti naqatanii irraa naqatan malee ilmoon tun dhiiga qabdi, lafee qabdi, foon qabdi. Isaa walalaa. Ani hannuu harka keessa haa qabaadhu malee kannuu hin dandayu. Ka kannatu abbaadha. Si gala yooniin dandahe lakkii dhaabbadhu. Hin jettaan jechuudha. Abdiin nama akkanaati. Abdiin nama gaariidha. Nama isillee barumsa isitillee bakkaan gayatee bakkaan geessifatee fixatee biyya isiin gartee itti barumsa fixu biyya alaatillee deemtu achillee oofee barumsa isii galmaan geessisu abdiin nama akkanaati. Yoo hin jeen malee karaa kanaan si qarqaare malee gara ani kannee akkana hay abbaan isiidhaa kayaamanoo waatu ka deemu mul'atu rakkoo karaa kanaatti karaatti qabe malee kayaamanoo waatu ka deemu mul'atu maaliif isa duubatti ilmoo isaa Kenna. kan Tola tana eega jette sirraa fudhadha. Dirqiidhaan sitti oofu. Rakkoon hin jiru garuu hadaraa waaqaa. Gaafuma inni dhufee akkam abdii faana yooma inni illee na dura dhaabate akkamitti dura dhaabatta jedhii miti. Si Laa, yoo ati naa gargaara dhaaba dhage si gargaara. yoo ati naa Ati dhaabatte ammoo dhage. dhaggeeffadhu abdi. Namni garaa ifiitu amanii dhabaa fi heexootti dhugaa jedhanii miti. Ee dhugaa. Waan yaaddi yoo qabaatti arrarraa dubbii sanarraa jijjiiri. Amma dhiisee bara haadha sabboontuu. Waan irraa waan taane Ee. dura waan guddaatu uumamuuf deema. An guyyaa dhufee as ciisee isin asii na kaastan san Ee. dadhabee wayiitii miti ka ciisee osoo hin dhaabee. Hayyee. Mana naa kennanii mana ajaa'ibaa keessa galaa jira. Hayyee. Bakka galu wayiillee hin Ee ee argee jira. Isiin kilooreeksii na kenniteeti kilooreeksii na kennite san Umrii na gabaabsuuf deemti. Umrii na gabaabsuuf hoo dhugi gaariidhaa yoo naan jette sabboontu. Tole. Maal rakkoo qaba yallaa baay baay naan jettee bara. Hayyee. Dubbiin sun akka dhiiraatitti qabadhe onnee tana keessatti. Ati dubbii sabboontuuti. Qabadhee sa'aatii as hin jirre dirqin godhee summii obaaseeti ila. Isiin reeffa kiyya mana kanaa baasuuf deemti reeffa isii akka mana kanaa baasan godha jedheeti. Eh? Amma dhugaa sitti himaa jira dhaggeeffadhu. Salphadhaa yaa tole. Dirqin godha jedheeti summii deemi uffata kiyya keessa laal kaayee fi ture jecha. Taamaam kaayee fi ture akkanatti illee dhiisaa hin jiru. Si dagachiisee waan isii an godhuufi deemu hedduu ture takka jedhe. Amma eega ati garaa qulqulluudhaan kana hunda jette himachuun fixachuu miti. Anillee wanni si dubbataa jiruufi kana. An silaa sabboontuu tantee dhiisuuf hin deemu. Isiin nagaan deemi naan jette anillee nagaan addunyaa tanarraa isii godaansa jedhee yaadee ture. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Eh? Yaa samii nan dhage yaa dachii nan dhage. Khayri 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 gurbaan maal Dhage. dubbachaa jira. Akkasii Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha. amma waan dabree bar waan dabre sitti maara amma dhiisee bar kan hundi hin jiru amma. Yaa Rabbi na sattari. Yaa Rabbi na sattari. Amma bar waan dabre amma isiin dura Kana hunda yaadde abdi. yaaddee kaminni si faana deema naan jette dura tole jedhee uffata jijjiiradhu maal jedhee olii gad jijjiiree anaa muddamee onneen tura kan na keessaa dhaatu kilooreeksii hoodhattee na kennite achi booda murtoo nan irra fudhadhe sabboontuu baay'ee hedduu waan jaaladhuuf addunyaa kanarra dhiisee isii deemuun barbaadu ganda akiraa waliin deemnee jannata keessa maa waliin karaa akka irra jedhu filadhee jira. Yoo danda'e isii gara jannataa qajeeltee asitti hafi an booda dhaqu yoo ammoo waan qabamu taate walumaan gara jannataa deema. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم guyyaan nagaa hedduudha guyyaan badii tokko jira arra rabbiin baga nagaa na sattare nagaa na baase yaa rabbi alhamdulillah alhamdulillah ilmooti yaani asittuu daawwadhee hin quufne ati qaata lubbuus dabarsitee ganda ganda jannataatitti maal ta'e taasa. Amma bar ka dabre sitti haasaara. Waa yaade natti mittee waa yaade sitti hin baramu. Kanaafuu sababa keetiifuu dhiisee jira. Tole. Hayyee galatoom galatoom abdi ulfaadhu ulfaadhu kabajami galata guddaa qabda. Ka kana hunda yaaddeetu ana dura teessee anatti himte galatoomii galata guddaa na biraa qabda. Rakkoon hin jiru, uummata akka rakkoon hin jiru. Rakkoon hin jiru. Laa ilaaha illallah. Abdi amma tana ayyaama. Amma ayyaama. Maal waamta? Saree yoo. Yaa binti. Yee. Kottu. Dafi. Kottu. Abdiin dhiifama jee. Dhiifama jee. Dhiifama jee amma ammaan tana amma dattafi. Maaliif bira? Dafii dhiifama jee mataa isaa. Gattaa gattaa sabboontu. Dafi. Ija tiyya Maaliif godhe? Dafiin siin jee baa. Maal si balleessaatti? Waan na balleessitatuun beektaa kilooreksii na obaas hin kolfitaa jiru kilooreksii. Hin kolfini dhiifama jeen siin jee baraan. Wannaa hin ta'a. Batiin see maali? Badii immoo. Akkuma tapha kan dhiifame dhiifamni bilaasha. Birrii barbaaddacha. Moo maali? Maa birrii akkasii kennu? Dhiifama maal jee batiin see maali? Namni badii dhiifame dhiifame Isii si murteessitee mi'aati tante. Dhiifama jechuu si si qaanfachiise. Yoo badii qabaadhi yoo badii qabaate maaliif jira? Kilooreksii na obaasuun badii miti. Badii miti. Siin filate maal akkanaa? Ana na abdii qoqo qoqo dhiisme qoyaadha sabboontu. Ana sila addunyaa Abdi kanarraa. abdi abdi anuma laali. Anuma laali caalaa. Ishi dhiisi. Haa sabboon dhiifama jee. Eenyu? Abdiin dhiifama jee. Maaliif hin jira? Innoo dhiifama maal hin jenne? Yoo dhiifame dhiifamni hin jira. An jedhamti dhiifama. Siin hin jira dhiifama. Kan ta'u baannaan maasala. Sabboontu bar sababa harmee tanteetii. Dhageeffadhu sababa harmee tanteetii bar. Sagalee waliin fuudhin. Sababa harmee tanteetii umriin dheerateerti. Baraan silaa yeroo gabaabduu keessatti gara jannataa si erguudhaaf qophaa'ee jira. Yoo ammoo dubbii waan hammaatu taate wajjumaan jannata keessa wal karaa karra jedhee ture. Amma sababa haadha tanteetii dhiisee jira waan hunda. Sabboon dhiifama jeen kan mataa dhungattu. Dhiifama jeen mee. Namni ajjeesu jaatu moo? Hayya dhiifama naan jedhus dhiifamni hin jiraan. Dhiifama naan jedhamti siin hin jira. Jeen akka naan jedhu. Jedhu. Sabboon atumaan dhiifama jee. Mee dhiifama jee. Hogguma takka dhiifama jee mee. Yaa ilmootii na dhaga'i gaa. Araanni kee naan jedhu. Naan jedhu. Nama dhiifama jedha. Abdi dhiifama gaafa abdi. Abdi moo? Hayya inshaallah. Anaaf jetteen jettuuni. Siif jedhee moo? Ee. Inni kasbet se'aasee waan si gosa dhiifama nu siin jedhu. Dhufe dhiifama jedhuun. Mee dhiifama jee ilmootii. Dhiifama jee mee. Dhiifama. Dhiifama jedhee. Kaayi gaa lafaa ol dubbiin siin jette geessu. Kaayi maaliin godha? Mataa dhungatta. Dhiifama abdi jee. Dhiifama abdi. Afaaniin miti. Dhungannaa mataa dhungadhuutii dhiifama naan. Hin qaanfattu masa anaa jirta. Laala amma Amma bar. rumaatii abileetti bartee Isi maafuu isi maanuu kan mataa dhungadhuutii mi namni waa balleesse tokko mataa nama dhungata mataa dhungadhuutii dhiifama naan. Hayya. Kanumaaf kana yaamte gaddi kunu. Kanumaaf si yaamee deemu ilmootii. Galatoomati. Abdi. Galatoom kalaas takka hin shakkina. Abdi. Kalaas. Allaal. Arkita. Waan takka muka jiidhaa narraa biraan murate. Tole tole. Narraa ittiin dubbatu. Laa ittiin dubbadhu amma. Narraa hin tuqin. Hin tuquu sin jedhee bara. Ee. Ee tole hin tuqu. Atillee garuu wanni isitti himuu qabdu qofa yoo akka tasaa abbaan dhufe. Hin muddamin hin tuqu waan bakka hin tuqu sin jedhee jira. Osoo tuqu bara yoo abbaan dhufe qofa yoo abbaan dhagaye. Manni mana Yoo abbaan keetii dhufe osoo waan dhagaye. takka Yoo abbaan shakkiin takka dhufe hin jirretti. yoo abbaan kee dhufe abdiin ergachuuf deemaa abdiin si fuudhuuf deemaa sanuma itti naa himi. San malee waan biraa wannaan jedhuutii bakka nagaan naa ture. Laa yaani ati isiillee na amansiisi. Amma isii naani wallee amma dhiifamummaan na gaafate kun wallee irraa miti garuu hin tuqu. Yoo abbaan dhufee Kalaas, abdiin abdi si kana ergate tole jedhi jedhiin ati. Abdi kunoo. Kalaas hin tuqu. Allaa Sabboontu narraa hin tuqin. Hin tuqu dhugaa dubbachuu safara isiin ga'u akkan yoo isiin arabsite illee hin dubbisu. Dhumate dubbii. Garumaan jette. Garaadhaan osoo garaan jechuudha baadhee waan itti yaade maaliif sitti maala sabboontu. Kalaas ka'i ka'i kun. Ka'i. Ka'i bakka. Ka'i.